Akkam jirtu daawwattoota keenyaa kabajamoo, bakka jirtanitti nageenyi keenyaa isin haa dhaqqabu, oduu qabannee dhiyaannee jirra. Godina Arsii Aanaa Jajjuu gandoota baadiyyaa hedduu keessaa namoonni 500 ol qabamanii gara mooraa leenjii waraana Xollaayii geeffamuu jiraattonni dubbatan. Kana malees koomaandi poostiin bajaajii hedduu jiraattota irraa saamuun himamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti dhiyaata. Jiraattonni aanaa Jajjuu akka nuuf himanitti mormiilee kanaan dura achitti geggeeffamee tureen wareegamni hamaan namoota nagaa muudatee jira. Hoomaan waraana biyyattii gamasitti bobbaafaman ammas mormiin biroo uumamuu mala shakkii jedhuun namoota hidhaa jiran. Haga ammaatti namoonni 500 ol qabamanii gara mooraa waraana Xoollaayii geeffamuu isaanii jiraataan aanichaa tokko dubbatan. Gandoota gammoojjii aanaa Jajjuu akkuma jiru gandoota saduma afurii jira. Ganda Horotaa Dooree, Alaagaa Dooree, magaalaa Alaagaa Dooreetti hila gandoota kana. Akkuma guuranitti hagammaa wanti dachee dachee tokko hin jiru, boorsaan akkasumatti jira. Warrootni kun qeerroon kun badee jira, kun guuramee jira. Konkolaataa sagaleetu guuramee gammoojjirra. Nama 600 7 bakka gandaa gammoojjirra. Mana hidhaa karaa Amboo ka jiru sana xoollee kun xoollee jira, kun Awaash hin beekamu, bakka akarri jedhamu hin beekamu. Namni kun akka jedhanitti wayita ammaa kana aanaan isaanii komaandi poostiin bulaa jirti. Gareen komaandi poostii kun saamicha qabeenyaa irratti bobba'ee jira. Jiraattota jalaa bajaajii hedduu saamanii turan. Haga ammaatti qabeenyi jiraattotaaf akka hin deebines himanii jiru. Bajaajiin kan guuramuu jalqabe akkuma sochii gaafa irreechaa jalqabame uummanni karaa cufuu fi tarkaanfiilee garaagaraa fudhachuu jalqabee akkuma ture, komaandi poostiin akkuma labsameen waraana biyya keessa faca'ee jennaan bajaajota akkuma jiru qeerroo bulchee irraa fuudhee irratti tokkosuudhaan. Bajaajonni hedduun uummata irraa saamaman kun bakka biraatti fudhatamuu nuuf himanii, jiraattonnis qabeenya jalaa saamameef yaaduu bira darbanii jireenyuma lubbuu isaaniitiifuu sodaa jabaa keessa jiru jedhan. Kun karaa boonis ta'anii, kun karaa boonis ta'anii, kanaaf namni jiraachuuf dhabuuf yaaddoo jira malee qabeenyaaf dubbataa hin jiru. Akka namni kun jedhanitti guutummaan Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaatiin bulaa jirti. Yeroo gara yerootti lubbuun namoota nagaa loltoota kanaan darbaa jira. Hidhamiinsaa fi reebichis haalaan hammaatee jira. Sababa kanaaf namoonni hedduun qe'ee dhaloota isaanii irraa baqachuuf dirqamanii jiru jedhan. Ganda Alaagaa Doolee jedhamu keessattis mormii geggeeffamee tureen daa'imman umriin xixiqqoo ta'anis rasaasa loltoota agaaziitiin ajjeefamuu namni kun himanii jiran. Amma ganda san keessa daa'imman takka yeroo osoo bajaajii guuran osoo wal jala fiigan duudaa irratti dhaamtee taluutanii jirti. Ganduma Alaagaa Doolee ganda Haasee keessa jechuudha. Gochoonni raawwataman gochoota ulfaataa baay'ee nama gaddisiisu, bajaajii sun isaan beekamu. Hin jiru jechuun ni danda'ama, bakka wanti harka qabu guuramee jechuun ni danda'ama. Sirni wayyaanee kan humnaan biyyattii bulchaa jiru kufaatii irraa dandamachuuf jecha lammiilee biyyattii irratti xiyyeeffachuun miidhaa geggeessaa jiraachuun himamee jira. Ammas mormiileen isa hudhee jiru geggeeffamuu mala sodaa jedhuun ifatti labsii yeroo muddamaa labsatee gochaa suukaneessaa namoota nagaa irratti raawwataa jira. Ajjeesuu, manneen hidhaatti ugguruu fi akka biyyarraa baqatan taasisuun yeroo ammaa kana ka duraa caalaa jabaatee akka jirus jiraattonni dubbatanii jiru. Biyya Jibuutii mooraa baqattoota Al-Aaddee jedhamu keessatti poolisoonni biyyattii dhukaasa roobsaniin baqattoonni Oromoo 8 rasaasaan rukutamanii miidhaan guddaan irra gahuu maddeen ibsan. Isaan keessaa namoonni 2 du'aa fi jireenya jidduu akka jiranis baqattoonni dubbatanii hedduun isaanii illee hidhamanii jiru jedhan. Bal'inni oduu kanaa ammas akka itti aanutti dhiyaata. Guyyaa har'aa Sadaasa 3 bara 2016tti biyya Jibuutii mooraa Alii Addee jedhamu keessatti wanti baqattoota Oromoo mudate hedduu gaddisiisaadha. Namoonni nuti dubbifne akka jedhanitti poolisoonni biyyattii kallattiidhaan dhukaasa itti roobsaniin baqattoonni Oromoo 8 madaa'anii jiran. Namoonni 50 ol reebicha hamaa isaan mudateen miidhamanii jiru. Baqattoonni 100 ta'an ammoo qabamanii hidhamuu isaanii himamee jira. Akka baqattoonni jedhanitti ka'umsi rakkoo kanaa ganama har'aa ture. Waajjirri UNHCR baqattoota haaraa galmeessuu eegale. Baqattoonni kun galmaahuudhaaf wayita hiriira gubbaa jiranitti poolisoonni biyyattii baqattoota kana maqaa adda addaa kaasuudhaan arrabsaa turan. Booda walitti bu'iinsa uumameen poolisoonni kun rasaasa itti dhukaasaniin namoonni 8 miidhamanii jiru. Isaan keessaa namoonni 2 du'aaf jireenya jidduu jiraachuullee namni nuti dubbifne kun ibsan. Waajjirri UNHCR dhufee mooraa baqataa Ali Aaddee keessatti galmeessuuf akkuma jedheen. Poolisiin tokko barataa keenya kan mucaa keenya kan barataadhaa kan mooraa san keessa taa'aa jiru gaafatee jira jechuudha. Maqaan kee eenyu jennaan, ani Oromoodha jeen. Sana booda Oromummaa kee ani waan murteessuun hin qabu, ati qottuudha jeen. Ani qottuu miti, ani Oromoo naan jedhe kan jedhu irratti tokko lama waliin jedhanii fuula keessa deemee kabalee poolistichi. Sana booda nan kabalin jee harka ofirraa qabe gurbaani. Sana booda shugguxii isaa baafatee rasaasa sadiin afaan keessa dha'ee gurbaan battalumatti conscience keessa seenee lubbuun isaa dabarte. Hin dabarree awwaalanii fuudhanii dhoksanii ambulaansiidhaan gara fageenya kiiloomeetira 80 irratti kan argamtu magaalaa Jibuutii geessanii. Isaa wajjin namni akka hamaatti dhiigni baay'een irraa yaa'e, nama maqaan isaa Seefuddiin jedhamu kan laphee isarra rasaasa lamaan dhahame gara duubatti yaa'e baay'ee. Namoonni sun du'aa jiruun du'ee jennee beeknaa, amma hangammatti dhoksanii jiranii hospitaala Jibuutiin gahan. Kanneen hafan immoo nama shanii, dubartii maqaan isii Aaliyaa Aammee jedhamtus dhahanii ulfa keessaa darbanii, baqattuudha, galmeeffamuuf ji'a 3 hanga 5 achi taa'aa jiran, muka jala garaa jiranii. Akka namni kun himanitti, rakkoo biyyattii keessatti geggeeffamaa jiru jalaa ji'oota 6 dura dargaggoonni hedduun Oromiyaa dhiisaniiti kan isaan gara Jibuutiitti baqatan. Lubbuu isaanii baraaruuf jecha biyyarraa bahanis biyyoota ambaa keessatti wanti isaan keessummeessaa jiru rakkoo wal fakkaataadha. Akka jecha nama kanaatti, guyyaa har'aa poolisoonni kun haala nama gaddisiisuun baqattoota biyya isaaniitti baqatan kana erga rasaasaan rukutanii booda bakka hin beekamnetti fudhachuu ibsanii jiru. Kaambii keessatti mandate nama qabu baay'ee baay'ee mataa isaa bakka meeqa fofottoksanii, gariin hospitaala jira, gariin akkasumatti cafaqamee tumamee jilbaan lafarra deemsifamee mooraa waraanaa naannoo san aliyaaddee san keessa jirtutti hidhamee jira, gariin alisabiilitti faca'ee jira, gariin immoo mana hidhaa adda addaa keessatti faffacaasanii jiranii. Kun immoo sirna Jibuutiin mootummaa Itoophiyaa wajjin hidhata guddaa baay'ee baay'ee waan qabduuf jecha kana nurratti geggeessaa jirti. Mooraan baqattootaa Alii Addee jedhamu kan rakkoon itti dhalate kun gara kibba biyyattiitti kan argamu yoo ta'u, magaalaa Jibuutii irraa kiiloomeetira 100 fagaata. Mooraa baqattootaa san keessatti baqattoonni hedduun sirni baqattummaa isaanii osoo hin mirkanaa'iniif yeroo dheeraaf achitti rakkataa turan. Kana malees poolisoota biyyattiin dararamuu fi mirgi isaanii sarbamuun haalaan jabaatee jira jechuun baqattoonni kun dubbatanii jiru. Wayita adda addaatti Jibuutii keessa baqattoonni Oromoo hedduun humnoota tikaa biyyattiin dirqisiifamanii gara biyyaatti darbamaa turuun kan yaadatamudha. Namoonni 40 ol godina Arsii aanaalee Heexosaa fi Loodee Heexosaa gandoota adda addaa keessaa ukkaanfamanii tana buuteen isaanii wallaalamee jira. Dabalanni oduu kanaa akka itti dhiyaata. Erga komaandi poostiin labsii yeroo muddamaa labsatuun raggaasifatee kaasee guutummaa Oromiyaatti hidhaa, ukkaamsaa, ajjeechaa fi saamichi qabeenyaa haalaan jabaatee jira. Tibba kanaa godina Arsii aanaalee Heexosaa fi Loodee Heexosaa keessaa namoonni hedduun gara jabeeyyii komaandi poostiin ukkaanfamuun himame. Gandoota baadiyyaa garaagaraa keessaa haga ammaatti namoonni 40 ol ukkaanfamanii bakki isaan geeffaman kan hin beekamne ta'uu kan nuuf himan jiraataa aanaa Heexosaati. Godina Arsii Bahaa aanaa Heexosaa fi aanaa Loodee Heexosaa keessatti gidiraan amma ammaatti nurraa dhaabbachaa hin jiru. Cimee daran kan dura caalaa itti fufeen jira beektaa. Ganda gabbe gara nama 40tti qabataman ka hidhameetti hin jiru jechaadha. Kana buutee isaanii kan qabaman. Akka namni kun himanitti, hoomaan waraana biyyattii halkan dukkana golgaa taasifachuun kan isaan namoota nagaa ukkaamsuu irratti bobba'an. Yeroo gara yerootti gidiraan hammeenyaa jiraattota irratti raawwatamaa jiraachuu dubbatanii, kun ifatti hojii irra oolaa kan jiru erga labsiin yeroo muddamaa labsame as jedhan. Torbaan lammaffoo darbee achi dura qabamuun gaafa koomaand poostiin ajaja baaserraa eegaleeti. Ergasii as immoo guyyaan isaan dabarfamanitti hin jedhan guyyaa torbaan lammaffoo darbeeti. Bakkee isaan geeffaman hanga ammaatitti hin beeknerra. Erga namoonni kun ukkaanfamanii fudhatamanii kaasee maatiin namoota kanaa yaaddoo hamaa keessa seenuu isaanii illee dubbatan. Sababaan namoonni kun ukkaanfamaniif haga ammaatti kan hin beekamne ta'uu himanii, tarii dhumaatii ayyaana Irreechaa booda mormiilee geggeeffamaa tureen kan wal qabateedha jedhan. Sababaan namoonni kun qabamaniif tokkoffaan namni Haaji Mahammad Haaji Nashaa kan jedhamu nama beekamaadha ganda san keessatti. Namni kun gaafa dabballoonni wayyaanidha ganda san dhufanii isin jedhan, isin hin bullu, jaarsotaan bullaa, amma boodarraa isin hin barbaannu jechuudhaan sagalee isaa itti dhageesse. Kanumarraa kan ka'e tumanii, nama guddaadha tumanii lafarra oofanii. Akkasitti sababa isaas immoo namoota hedduu dargaggoota jechuudha, dargaggoota ijoo ta'an kammoo yuunivarsiitiidha eebbifamanii deemanii fi kammoo carraa yuunivarsiitii gahee gara yuunivarsiitii deemuu deeman carraa sanillee dhabanii amma kunoo hidhamanii dararsiidhaan gara isaan geeffaman hanga ammaatti hin beekne himan. Namoota hidhamanii fi ukkaanfaman kana keessaa irra hedduun barattoota ta'uu ibsanii, ammas dargaggoonni hedduun adamsamanii qabamaa jiru. Loltoonni kun akkuma amala isaanii ammas namoota duuchaan qabanii hidhuu fi ukkaamsuu irratti waan bobba'aniif namoonni baay'een qe'ee isaanii irraa baqatanii jiran. Jiraattonni harki caalaan baqatanii jiru. Baqatanii jiru, namoonni dheefaan achi jiraatan hammana hin jedhamu. Dhugaa jiru sitti himuudhaaf amman aanaa Heexosaa ganda Shibuu Abaadir keessa nama kana keessatti dhokatee hin jechaadha. Bidiruun lama baqattoota feetee Liibiyaa irraa gara Awurooppaatti imalaa osoo jirtu galaana Meeditiraaniinii keessatti dhidhimuun baqattoonni 240 lubbuun darbuu akka hin oolle himame. Guutuu gabaasa kanaaf Abdii Fiixee. The Guardian maddee oduu biyya andaara galaana Meditiraaniyaan gubbaatti argamtu odola Xaaliyaanii Lambaduusaa jedhamturraan argadhe jedhe waabeffachuun akka gabaasetti, bidiruun jalqabaa Liibiyaarraa namoota baattee gara Awurooppaatti imalaa turte achuma Liibiyaarraa otoon fagaatin dhidhimtee jedha. Bidiruu kana keessa kan turan baqattooti 100 ta'an yoo bishaaniin fudhataman, kanneen 29 ta'an lubbuun hafuu isaanii The Guardian gabaasee jira. Bidiruu lammataa keessa namoota turan keessaa immoo baqattoota 140 ta'antu bishaaniin nyaatame. Bidiruu lammataa keessa kan lubbuun hafan namoota lama qofaadhaa jedha The Guardian. Mootummoota Gamtoomanitti dhaabbata baqattootaatiif dubbi himtuu kan ta'an Kaarlootaa Saamii akka bilbilaan madda oduu The Guardianiif ibsanitti, bidiruu sana lamaan keessa kan heddummaatan shamarran, dubartoota ulfaa fi daa'immottanii jedhan. Kaarlootaa Saamii akka jedhanitti, bifa ammaa kanaan baqattooti baay'inaan gara bishaaniitti deemu yoo ta'e, haala amma ilaalaa jirruun balaa hammaataa ture kan ittiin jennu bara 2014 caalaa amma lubbuu hedduun darbuuf deemaa yaaddoo jedhu qabnaa jedhan. Mootummooti Awurooppaa isaan maallaqa fudhatanii baqattoota kana galaanarraan daddabarsan to'achuu irratti tattaaffii guddaa taasisaniyyuu, booda garuu baqattootuma keessaa namoota bidiruu sana oofan leenjisanii gara bishaanitti waan ergaa jiraniif balaa amma mudataa jiru kun akkaan dabalaa deemuu malaa jedhani. Akka herrega hojjenneetti namoota 40 Xaaliyaanii seenanii jireenya baqattummaa jiraachuuf yaalii taasisan keessaa yoomiyyuu namni tokko bishaaniin akka nyaatamee hafu kan dubbatan aadde Kaarloottaan, yeroo baqattooti Siiriyaa karaa Liibiyaa bishaanitti seenuu dhiisanii baay'inaan kan karaa Liibiyaa bishaanitti seenee balaa kanaaf saaxilamaa jiru lammiilee Afrikaatii jedhan. Bulchiinsi Yuunivarsiitii Dabra Taaboor barattoota saba sabaan adda baasuudhaan doormitti galchaa akka jiru himame. Sababni isaatis barattoonni saba tokkoo yoo walitti dhiyaatan mormii biroo qindeessuu shakkii jedhuun akka ta'e barattoonni dubbatan. Itichaa Guddataa waan qindeesse qaba. Sirni Wayyaanee gaaffii lammiileen gaafachaatti jiran ukkaamsuuf halkaniif guyyaa tattaafachaa jiraachuu isaa kan nuuf hime barataan Yuunivarsiitii Debre Taaboor, mooraan isaaniis ta'e magaalaan Debre Taaboor humnoota waraanaan weeraramtee akka jirtudha. Torban 2n darbe ture uummanni gabaa cufee ture. Sababa kanarraan kan ka'e yuunivarsiitiin keenya achi sissiqee ture. Guyyaa waamicha isaarraa achiin jala sissiqee ture jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e uummanni gabaa dhaabe jechuudha. Kaampaasii Darba Taaboor keessa poolisoonni ni seenuu, waan hundumtuu ni seenuu, namoonni hundumtiyyuu waan seenanii fi amma kana duratti jechuudha barattoota Oromoollee akkam godhanii doormii tokko tokkotti galchan. Aanaa tokkoof nama shantu dhufe yoo ta'e, namni shanan sun iyyuu doormii tokko gala. Akka seeratti garuu doormii kana keessa namni kan jiraatu nama afur qofatu doormii keessa jiraataa ture akka seera duratti jechuudha. Amma garuu barattoota aanaa tokkorraa dhufan doormii tokko tokko naqaa turanii jechuudha. Barattoota qomoodhaan adda baasanii doormitti galchuun kun immoo sochii warraaqsa dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti ciminaan finiinaa jiru salphaatti to'achuuf akka ta'e barataan kun ni dubbata. Kana malees, jedha barataan kun, Wayyaaneen barattoota Oromoo fi Amaaraa irratti tarkaanfii fudhachuu fi warreen mootummaa kana leellisaniif immoo da'oo ta'uuf kan karoorfamedha jedha. Namni shananuu doormii tokko ta'a jechuudha. Yoo shaamara ta'e shanan doormii tokko, dhiira yoo ta'e dhiironnis doormii tokko galu jechuudha. Maal gochuu akka barbaadan hin beeknu. Doormii bilookii irrallee ijoollee Oromoo qofa jira jechuudha. Dipaartimentii illee yeroo kennan, dipaartimentii siivikii fakkeenyaaf computational irraa siivikii ijoollee Oromoo qofa jira jechuudha. Ijoollee 51 keessatti ijoollee lama qofa Amaaraa, ijoolleen hundi isaanii naannoon 48 ijoollee Oromoo qofadha jechuudha. Maaliif akka akkas godhan isaanii hin beeknu. Qomoo qomoodhaan adda baasanii kennan jechuudha. Qomoo qomoodhaan adda baasanii kennanii warra barattoota buleeyyii irratti rakkoon akkasii hin mudanne, barattoota warra haaraa dhufan irratti rakkoo akkasii qabu jechuudha. Yuunivarsiitii Dabra Taabooritti nyaanni barattootaaf dhiyaatu qulqullina maaliif hin qabaanne jennee yoo gaafannes, bulchinsa yuunivarsiitii sana irraa deebii quubsaa argachaatti hin jirru jedha barataan kun. Fakkeenyaaf nyaanni duratti nyaannu illee nutti jijjiiramee jira jechuudha. Ani kan baradhu waggaa arfaffaadha. Isaan maal godhanii, nyaanni duratti fakkeenyaaf nyaata gahaa yookiin immoo ba'eessa nu kennamaa ture jechuudha. Ashaboolletti nu naqan jiran jechuudha. Waa biraa yoo dhabame jechuudha, seera qabeessaatiin. Nyaanni isaa waan jijjiiramee jiruuf yoo nuti direct isaaniin gaafanne, yoo barbaachisaa ta'e shaanxaa kee fudhatteetu deemtaa naman jedhu jechuudha. Wanti namaaf deebisan hin jiru jechuudha. Gaaffiin gaafatamuu jechuudha. Siitiiwwan tokko tokko gaafadheera. Bulee Horaatillee akkasuma naan jedhanii. Irra Maarqos irraallee ijoollee gaafadheen ture. Ijoolleen akkasuma naan jedhani. Waaliif isaan akkas goggodhan isaan deemnu, maaliif akkas gootan jennee gaafannaan, ijoolleen rakkoo afaaniitiif walii galuu waan hin galleetiif akkas goone nuun jedhanii jedhan ijoollee warratti immoo. Barataan kun itti dabaluun barattoota Oromoo dhaabbilee barnoota garaagaraa keessa barataa jiran Oromummaa isaaniitiin dhiibbaa guddaan irratti gaggeeffamaa akka jiru odeeffannoon qabas jedhee jira. Mootummaan Deenimaark deeggarsa sirna wayyaaneef kennaa jiru akka dhaabu waldaan hawaasa Oromoo hiriira geggeessaa oolan. Hiriira magaalaa Kooppenhaagen keessatti geggeeffame kanarraa waldaaleen hawaasaa sabaa fi sablammoota biroo qooda fudhatanii gochaa mootummaa wayyaanee uummata Oromoo irratti raawwataa jirus balaaleffatanii jiran. Itichaa Guddataa. Waldaaleen hawaasa Oromoo, Amaaraa, Ogaadenii fi sablammiilee cunqurfamtoota biyya Itoophiyaa magaalaa Kooppenhagenii fi naannoo ishee jiraatan wal gahuudhaan gochaa wayyaaneen lammiilee nagaa biyyattii irratti haala suukkaneessaan raawwachaatti jiru hiriira ba'uun mormaatti oolani. EU, stop supporting dictators in Ethiopia. EU, stop supporting dictators in Ethiopia. Down, down, Wayane. Down, down, Wayane. Down, down, Wayane. Down, down, Wayane. Down, down, TPLF. Down, down, TPLF. Down, down, TPLF. Down, down, TPLF. Hiriira kana irratti gargaarsi mootummaan Deenmaarkii fi dhaabbileen gargaarsaa biroo kennan misoomaaf osoo hin taane ajjeechaa lammiileef oolaa. Kanaaf mootummaan Deenmaark gargaarsa kana dhaabuu qabaa jedhani qindeessitoota hiriira sana keessaa tokko kan ta'ani obbo Caalchisaa Waamii. Warruma biyya Deenmaark kana keessa jiru ta'ee, warra community Itoophiyaa, warra community Ugaaden, walumaa gala biyya Itoophiyaa keessa namni mootummaa sana hin deeggarre hundinuu irratti argamee jira. Dhaadannoo kana paarlaamaa biyya Deenmaark fuulduratti dhageessisaa turre, ammallee dhimma biiroo dhimma haajaa alaa fuulduratti dhageessisaa jirra, reefuma xumurre jechuudha. Biiroo kana lamaanitti dhageessisaa turreedha. Warri miseensa paarlaamaa ta'an, warri paartii miseensa paartii tokkoo Enhedslisten jedhamu nu dubbisanii jiru. Nu dubbisanii waan keenya kanas fudhatanii, waan biyya keessa jiru sana ilaalchisee haasaa warra hiriira ba'an kanaaf godhanii jiru. Hirmaattota hiriira sana keessaa tokko kan taate akka dubbattutti, kabajamni mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti hojiirra ooluu qaba dhaadannoowwan jedhuunis akka sagalee isaanii dhageessisaa oolanidha. Maqaan kiyyaa Tsagee Macheessaa jedhama yookaan Seenaa Macheessaa naan jedhu. Dhaadannoon hiriira keenyaa "Down down TPLF" kan jedhu, kan gurbaanii gaafa irreechaa uummata sana hunda fuulduratti bahee kutannoodhaan qawwee kumaantanaan dhaabbate isa fuulduratti laphee isaa kennee "Down down" jedhe sana yaadachuudhaaf jennee isaan calqabne. Achi dhaadannoo adda addaa kan mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo waan irra aarsaa jiruu fi hin barbaannu, nurraa haa ka'u, warra mana hidhaa jiran akka Baqqala Garbaa faana haa hiikamanii, mootummaan Deenmaark gargaarsa biyya Itoophiyaatti kennu haa dhaabu kan jedhuuf kan fakkaatu dhaadannoo qabannee baane. Obbo Caalchisaan dabaluunis mootummaan wayyaanee yeroo irraa gara yerootti dhiphina isa mudate jalaa miliquudhaaf tooftaawwan hedduutti dhimma ba'aa jira. Tooftaawwan kunneen immoo yeroo muraasaaf yoo ta'e malee tasuma umurii bulchiinsa isaa kan dheeressu mitis jedhaniiru. Wayyaaneetti waan hundumtuu dukkanaa'ee jira. Warraaqsa jalqabame kana xumuratti gochuuf immoo tokkummaan dhaabbachuun wayyaanee fonqolchuuf furmaata ta'uu qaba jechuunis dubbataniiru. Nuti akka community Deenmaarkitti kan furmaata ta'u uummanni harka wal qabatee qabsoo isaatiin fincila amma finiinaa jiru kana itti fufee mootummaa kana aangorraa dhabamsiisuu callaadha kan furmaata ta'u biyya kanaaf. Kanaaf kanammoo yeroon jedhu egaa akkuma beekamu uummata Oromoo callaa miti. Mootummaan sun miidhaa kan jiru yeroo ammaa kanatti warra Amaaraatis akkasuma warra Walqaayit Xagadee kana eenyummaa isaanii gaafataa waan jiraniif, sababa sanaan akkuma Oromiyaa keessatti namoota fixaa jiru achittis wanni sun deemaa waan jiruuf, egaa mootummaa kana yeroo ammaa kana ummata akka waan dhageenye gurra cufuudhaan, intarneetii cufuudhaan, miidiyaa hunda akka ummanni hin dhageenye godhee, Oromiyaa immoo duraan zoonii saddeetitti hiree loltuun bulchaa erga ture booda, amma immoo akka siriidhayyuu wanna inni godhu hunda akka hin gaafachiifne labsii hatattamaa kana baasee ummata keenya saamaa duguugaa jira. Kanaaf mootummaan kun tasuma karaa nagaatiin waan dhaabbatu hin fakkaatu. Kan inni dhaabbatu ummanni fincila isaa itti fufee mootummaa kana aangorraa dhabamsiisuu callaadha. Kanaaf egaa ummanni alaatis ta'ee ummanni biyya keessaa harka wal qabatee mootummaa kana aangorraa dhabamsiisuu qaba yaada jedhuun dabarsachuu barbaada. Mormiin Oromiyaa keessatti Sadaasa 12 bara 2015 godina Shawaa Lixaa aanaa Dandii magaalaa Ginciitti eegale biyya keessaa fi biyya alaatti finiinaa jiraachuun immoo mootummaa Wayyaanee teessoo irraa raasuu bira darbee kufaatii sirnichaa ta'aa jira jechuun keessa beektonnii fi xiinxaltoonni siyaasaa himaatti jiru. No justice in Ethiopia! No justice in Ethiopia! No justice in Ethiopia! Local government is a killer! Ethiopian government is a killer! Ethiopian government is a dictator! Ethiopian government is a killer! Hawaasa Oromoo Kaanaadaa magaalaa Kaalgaarii, Albertaa fi naannawaa ishee jiraattan mara, Waldaan Dargaggoota Oromoo Kaalgaarii fi Koreen Deeggarsa Uummataa OMN deeggarsa Waldaa Hawaasa Oromoo Kaalgaariitiin magaalaa Kaalgaarii Albertaatti Sadaasa 5 bara 2016 waaree booda sa'a 2rraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi haala yeroo ammaa Oromiyaa irratti marii uummataa qopheessanii kabajaan isin affeeraniiru. Teessoon Raamaadaa Pilaazaa, 3515 26 Street NE, Kaalgaarii, Albertaa, Kaanaadaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa quunnamuu dandeessu. Sagantaa tumsa OMN fi marii uummataa kanarrattis xiinxalaan siyaasaa fi daarektariin OMN obbo Jawaar Mahammadii fi Dr. Obsaa Hassan kallattiin kan hirmaatan ta'uunis beekameera. Kana malees hawaasni Oromoo magaalota Brooks, Edmonton, Calgary, Fort McMurray, Grand Prairie, Lethbridge, Red Deer, Regina fi Saskatoon keessa jiraattan akka qoodarraa fudhattan addatti affeeramtaniittu. Maarree kottaa haala yeroo ammaa Oromiyaa irratti waloon mari'ataa, miidiyaa walabaa OMN tumsaa, koree qindeessituu sagantichaa, Kaalgaarii, Albertaa, Kaanaadaa. Egaan daawwattoota keenyaa, oduun har'aaf qabnu kanumaa. Gama kiyyaan nagaa keessanaaf jiraadha. Warri OMN'n karaa bilbilaatiin nu hordoftan, lakkoofsi kanaan dura ittiin nu hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsoomni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan, kanneen United States keessa jiraattan 641-552-5055, United Kingdom 03303326333, Germany 5118 0904047, Norway 21953208, Sweden 0840303194, Itaalii 0689973019, South Africa yookaan Afrikaa Kibbaa 27121003057, Awustiraaliyaa 02807251. 70 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN. Gara yuunivarsiitii deemuu deeman carraa sanillee dhabanii amma kunoo hidhamanii dararsiidhaan gara isaan geessuman hamma ammaatti hin deemne himan. Namoota hidhamanii fi ukkaanfaman kana keessaa irra hedduun barattoota ta'uu ibsanii ammas dargaggoonni hedduun adamsamanii qabamaa jiru. Loltoonni kun akkuma amala isaanii ammas namoota duuchaan qabanii hidhuu fi ukkaamsuu irratti waan bobba'aniif namoonni baay'een qe'ee isaanii irraa baqatanii jiran. Jiraattonni harki caalaan baqatanii jiru. Baqatanii jiru namoonni dheefaan achi jiraatan hammana hin jedhamu. Dhugaa jiru sitti himuudhaaf amma aanaa eegdotaa ganda shibuu abaadirtee kan nama kana keessatti dhokatee hin jechaadha. Bidiruun lama baqattoota feetee Liibiyaa irraa gara Awurooppaatti imalaa osoo jirtu galaana Meeditiraaniinii keessatti dhidhimuun baqattoonni 240 lubbuun darbuu akka hin oolle himame. Guutuu gabaasa kanaaf Abdii Fiixee. The Guardian maddee oduu biyya andaara galaana Meditiraaniyaan gubbaatti argamtu odola Xaaliyaanii Lambaduusaa jedhamturraan argadhe jedhe waabeffachuun akka gabaasetti bidiruun jalqabaa Liibiyaarraa namoota baattee gara Awurooppaatti imalaa turte achuma Liibiyaarraa otoo hin fagaatin dhidhimtee jedha. Bidiruu kana keessa kan turan baqattooti 100 ta'an yoo bishaaniin fudhataman kanneen 29 ta'an lubbuun hafuu isaanii The Guardian gabaasee jira. Bidiruu lammataa keessa namoota turan keessaa immoo baqattoota 140 ta'antu bishaaniin nyaatame. Bidiruu lammataa keessa kan lubbuun hafan namoota 2 qofaadha jedha The Guardian. Mootummoota gamtoomanitti dhaabbata baqattootaatiif dubbi himtuu kan ta'an Kaarlootaa Saamii akka bilbilaan madda oduu The Guardianiif ibsanitti bidiruu sana lamaan keessa kan heddummaatan shamarran, dubartoota ulfaa fi daa'immottanii jedhan. Kaarlootaa Saamii akka jedhanitti bifa ammaa kanaan baqattooti baay'inaan gara bishaaniitti deemu yoo ta'e haala amma ilaalaa jirruun balaa hammaataa ture kan ittiin jennu bara 2014 caalaa amma lubbuu hedduun darbuuf deemaa yaaddoo jedhu qabnaa jedhan. Mootummooti Awurooppaa isaan maallaqa fudhatanii baqattoota kana galaanarraan daddabarsan to'achuu irratti tattaaffii guddaa taasisaniyyuu booda garuu baqattootuma keessaa namoota bidiruu sana oofan leenjisanii gara bishaanitti waan ergaa jiraniif balaa amma mudataa jiru kun akkaan dabalaa deemuu malaa jedhani. Akka herrega hojjenneetti namoota 40 Xaaliyaanii seenanii jireenya baqattummaa jiraachuuf yaalii taasisan keessaa yoomiyyuu namni tokko bishaaniin akka nyaatamee hafu kan dubbatan aadde Kaarloottaan yeroo baqattooti Siiriyaa karaa Liibiyaa bishaanitti seenuu dhiisanii baay'inaan kan karaa Liibiyaa bishaanitti seenee balaa kanaaf saaxilamaa jiru lammilee Afrikaatii jedhan. Bulchiinsi Yuunivarsiitii Dabra Taaboor barattoota saba sabaan adda baasuudhaan doormitti galchaa akka jiru himame. Sababni isaatis barattoonni saba tokkoo yoo walitti dhiyaatan mormii biroo qindeessuu shakkii jedhuun akka ta'e barattoonni dubbatan. Itichaa Guddataa waan qindeesse qaba. Sirni Wayyaanee gaaffii lammiileen gaafachaatti jiran ukkaamsuuf halkaniif guyyaa tattaafachaa jiraachuu isaa kan nuuf hime barataan Yuunivarsiitii Debre Taabor mooraan isaaniis ta'e magaalaan Debre Taabor humnoota waraanaan weeraramtee akka jirtudha. Torban lamaan darbe ture uummanni gabaa cufee ture sababa kanarraan kan ka'e yuunivarsiitiin. Isaan rukutanii booda bakka hin beekamnetti fudhachuu ibsanii jiru. Kaambii keessatti maandeeta nama qabu baay'ee baay'ee mataa isaa bakka meeqa fofottoksaanii gariin hospitaala jira, gariin akkasumatti cafaqamee tumamee jilbaan lafarra deemsifamee mooraa waraanaa naannoo san aliyaaddee san keessa jirtutti hidhamee jira, gariin alisabiilitti faca'ee jira, gariin immoo mana hidhaa adda addaa keessatti faffacaasanii jiranii. Kun immoo sirna Jibuutiin mootummaa Itoophiyaa wajjin hidhata guddaa baay'ee baay'ee waan qabduuf jecha kana nurratti geggeessaa jirti. Mooraan baqattootaa Alii Addee jedhamu kan rakkoon itti dhalate kun gara kibba biyyattiitti kan argamu yoo ta'u magaalaa Jibuutii irraa kiiloomeetira 100 fagaata. Mooraa baqattootaa san keessatti baqattoonni hedduun sirni baqattummaa isaanii osoo hin mirkanaa'iniif yeroo dheeraaf achitti rakkataa turan. Kana malees poolisoota biyyattiin dararamuu fi mirgi isaanii sarbamuun haalaan jabaatee jira jechuun baqattoonni kun dubbatanii jiru. Wayita adda addaatti Jibuutii keessa baqattoonni Oromoo hedduun humnoota tikaa biyyattiin dirqisiifamanii gara biyyaatti darbamaa turuun kan yaadatamudha. Namoonni 40 ol godina Arsii aanaalee Heexosaa fi Loodee Heexosaa gandoota adda addaa keessaa ukkaamfamanii tana buuteen isaanii wallaalamee jira. Dabalanni oduu kanaa akka itti dhiyaata. Erga komaandi poostiin labsii yeroo muddamaa labsatuun raggaasifatee kaasee guutummaa Oromiyaatti hidhaa, ukkaamsaa, ajjeechaa fi saamichi qabeenyaa haalaan jabaatee jira. Tibba kana godina Arsii aanaalee Heexosaa fi Loodee Heexosaa keessaa namoonni hedduun gara jabeeyyii komaandi poostiin ukkaamfamuun himame. Gandoota baadiyyaa garaagaraa keessaa haga ammaatti namoonni 40 ol ukkaamfamanii bakki isaan geeffaman kan hin beekamne ta'uu kan nuuf himan jiraataa aanaa Heexosaati. Godina Arsii Bahaa aanaa Heexosaa fi aanaa Loodee Heexosaa keessatti gidiraan amma ammaatti nurraa dhaabbachaa hin jiru. Cimee daran kan dura caalaa itti fufee hin jira beektaa. Ganda gabbe gara nama 40tti qabataman ka hidhameetu hin jiru jechaadha. Kana buutee isaanii kan qabaman. Akka namni kun himanitti hoomaan waraana biyyattii halkan dukkana golgaa taasifachuun kan isaan namoota nagaa ukkaamsuu irratti bobba'an. Yeroo gara yerootti gidiraan hammeenyaa jiraattota irratti raawwatamaa jiraachuu dubbatanii kun ifatti hojii irra oolaa kan jiru erga labsiin yeroo muddamaa labsame as jedhan. Torbaan lammaffoo darbee achi dura qabamuun gaafa koomaandi poostiin ajaja baaserraa eegaleeti. Erga si'as immoo guyyaan isaan dabarfamanitti hin jedhan guyyaa torbaan lammaffoo darbeeti. Bakkee isaan geeffaman hanga ammaatitti hin beeknerra. Erga namoonni kun ukkaamfamanii fudhatamanii kaasee maatiin namoota kanaa yaaddoo hamaa keessa seenuu isaanii illee dubbatan. Sababaan namoonni kun ukkaamfamaniif haga ammaatti kan hin beekamne ta'uu himanii tarii dhumaatii ayyaana irreechaa booda mormiilee geggeeffamaa tureen kan wal qabateedha jedhan. Sababaan namoonni kun qabamaniif tokkoffaan namoonni namni Haaji Mahammad Haaji Nashaa kan jedhamu nama beekamaadha ganda san keessatti. Namni kun gaafa dabballoonni wayyaanidha ganda san dhufanii isin jedhan isin hin bullu jaarsotaan bullaa amma boodarraa isin hin barbaannu jechuudhaan sagalee isaa itti dhageesse kanumarraa kan ka'e tumanii nama guddaadha tumanii lafarra oofanii akkasitti sababa isaas immoo namoota hedduu dargaggoota jechuudha. Dargaggoota ijoo ta'an kammoo yuunivarsiitiidha eebbifamanii deemanii fi kammoo carraa yuunivarsiitii gahee. Sirni wayyaanee kan humnaan biyyattii bulchaa jiru kufaatii irraa dandamachuuf jecha lammiilee biyyattii irratti xiyyeeffachuun miidhaa geggeessaa jiraachuun himamee jira. Ammasii mormiileen isa hudhee jiru geggeeffamuu mala sodaa jedhuun ifatti labsii yeroo muddamaa labsatee gochaa suukaneessaa namoota nagaa irratti raawwataa jira. Ajjeesuu, manneen hidhaatti ugguruu fi akka biyyarraa baqatan taasisuun yeroo ammaa kana ka duraa caalaa jabaatee akka jirus jiraattonni dubbatanii jiru. Biyya Jibuutii mooraa baqattoota Al-Aaddee jedhamu keessatti poolisoonni biyyattii dhukaasa roobsaniin baqattoonni Oromoo 8 rasaasaan rukutamanii miidhaan guddaan irra gahuu maddeen ibsan. Isaan keessaa namoonni 2 du'aa fi jireenya jidduu akka jiranis baqattoonni dubbatanii hedduun isaanii illee hidhamanii jiru jedhan. Bal'inni oduu kanaa ammas akka itti aanutti dhiyaata. Guyyaa har'aa Sadaasa 3 bara 2016tti biyya Jibuutii mooraa Alii Addee jedhamu keessatti wanti baqattoota Oromoo mudate hedduu gaddisiisaadha. Namoonni nuti dubbifne akka jedhanitti poolisoonni biyyattii kallattiidhaan dhukaasa itti roobsaniin baqattoonni Oromoo 8 madaa'anii jiran. Namoonni 50 ol reebicha hamaa isaan mudateen miidhamanii jiru. Baqattoonni 100 ta'an ammoo qabamanii hidhamuu isaanii himamee jira. Akka baqattoonni jedhanitti ka'umsi rakkoo kanaa ganama har'aa ture. Waajjirri UNHCR baqattoota haaraa galmeessuu eegale. Baqattoonni kun galmaahuudhaaf wayita hiriira gubbaa jiranitti poolisoonni biyyattii baqattoota kana maqaa adda addaa kaasuudhaan arrabsaa turan. Booda walitti bu'iinsa uumameen poolisoonni kun rasaasa itti dhukaasaniin namoonni 8 miidhamanii jiru. Isaan keessaa namoonni 2 du'aaf jireenya jidduu jiraachuullee namni nuti dubbifne kun ibsan. Waajjirri UNHCR dhufee mooraa baqataa Alii Aaddee keessatti galmeessuuf akkuma jedheen poolisiin tokko barataa keenya kan mucaa keenya kan barataadhaa kan mooraa san keessa taa'aa jiru gaafatee jira jechuudha. Maqaan kee eenyu jennaan ani Oromoodha jeen. Sana booda Oromummaa kee ani waan murteessuun hin qabu ati qottuudha jeen. Ani qottuu miti ani Oromoo naan jedhe kan jedhu irratti tokko lama waliin jedhanii fuula keessa deemee kabale poolistichi. Sana booda nan kabalin jee harka ofirraa qabe gurbaani. Sana booda shugguxii isaa baafatee rasaasa 3 afaan keessa dha'ee gurbaan battalumatti konshiyensii keessa seenee lubbuun isaa dabarte hin dabarte. Dabarree awwaalanii fuudhanii dhoksanii ambulaansiidhaan gara fageenya kiiloomeetira 80 irratti kan argamtu magaalaa Jibuutii geessanii, isaa wajjin namni akka hamaatti dhiigni baay'een irraa yaa'e, nama maqaan isaa Seefuddiin jedhamu kan laphee isarra rasaasa lamaan dhahame gara duubatti yaa'e baay'ee. Namoonni sun du'aa jiruun du'ee jennee beeknaa, amma hangammatti dhoksanii jiranii hospitaala Jibuutiin gahan. Kanneen hafan immoo nama shanii, dubartii maqaan isii Aaliyaa Aammee jedhamtus dhahanii ulfa keessaa darbanii, baqattuudha, galmeeffamuuf ji'a 3 hanga 5 achi taa'aa jiran, muka jala garaa jiranii. Akka namni kun himanitti, rakkoo biyyattii keessatti geggeeffamaa jiru jalaa ji'oota 6 dura dargaggoonni hedduun Oromiyaa dhiisaniiti kan isaan gara Jibuutiitti baqatan. Lubbuu isaanii baraaruuf jecha biyyarraa bahanis biyyoota ambaa keessatti wanti isaan keessummeessaa jiru rakkoo wal fakkaataadha. Akka jecha nama kanaatti, guyyaa har'aa poolisoonni kun haala nama gaddisiisuun baqattoota biyya isaaniitti baqatan kana erga rasaas keenya achi sissiqee ture, guyyaa waamicha isaarraa achi jala sissiqee ture jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e uummanni gabaa dhaabe jechuudha. Kaampaasii Darba Taaboor keessa poolisoonni ni seenuu, waan hundumtuu ni seenuu, namoonni hundumtiyyuu waan seenanii fi amma kana duratti jechuudha, barattoota Oromoollee akkam godhanii doormii tokko tokkotti qeshan. Aanaa tokkoof nama shantu dhufe yoo ta'e, namni shanan sun iyyuu doormii tokko gala. Akka seeratti garuu doormii kana keessa namni kan jiraatu nama afur qofatu doormii keessa jiraataa ture akka seera duratti jechuudha. Amma garuu barattoota aanaa tokkorraa dhufan doormii tokko tokko naqaa turanii jechuudha. Barattoota qomoodhaan adda baasanii doormitti galchuun kun immoo sochii warraaqsa dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti ciminaan finiinaa jiru salphaatti to'achuuf akka ta'e barataan kun ni dubbata. Kana malees, jedha barataan kun, wayyaaneen barattoota Oromoo fi Amaaraa irratti tarkaanfii fudhachuu fi warreen mootummaa kana leellisaniif immoo da'oo ta'uuf kan karoorfamedha jedha. Namni shananuu doormii tokko ta'a jechuudha. Yoo shaamara ta'e shanan doormii tokko, dhiira yoo ta'e dhiironnis doormii tokko galu jechuudha. Maal gochuu akka barbaadan hin beeknu. Doormii bilookii irrallee ijoollee Oromoo qofa jira jechuudha. Dipaartimentii illee yeroo kennan, dipaartimentii siivikii fakkeenyaaf computational irraa siivikii ijoollee Oromoo qofa jira jechuudha. Ijoollee 51 keessaatti ijoollee lama qofa Amaaraa, ijoolleen hundi isaanii naannoon 48 ijoollee Oromoo qofadha jechuudha. Maaliif akka akkas godhan isaanii hin beeku. Qomoo qomoodhaan adda baasanii kennan jechuudha. Qomoo qomoodhaan adda baasanii kennanii warra barattoota buleeyyii irratti rakkoon akkasii hin mudanne, barattoota warra haaraa dhufan irratti rakkoo akkasii qabu jechuudha. Yuunivarsiitii Dabra Taaboritti nyaanni barattootaaf dhiyaatu qulqullina maaliif hin qabaanne jennee yoo gaafannes, bulchinsa yuunivarsiitii sana irraa deebii quubsaa argachaa hin jirru jedha barataan kun. Fakkeenyaaf nyaanni kana duratti nyaannullee nutti jijjiiramee jira jechuudha. Ani kan baradhu waggaa arfaffaadha. Isaan maal godhanii, nyaanni duratti fakkeenyaaf nyaata gahaa yookiin immoo ba'eessa nu kennamaa ture jechuudha. Ashaboolletti nu naqan jiran jechuudha. Waa biraa yoo dhabame jechuudha, seera qabeessaatiin. Nyaanni isaa waan jijjiiramee jiruuf yoo nuti direct isaaniin gaafanne, yoo barbaachisaa ta'e shaanxaa kee fudhatteetu deemtaa namaan jedhu jechuudha. Wanti namaaf deebisan hin jiru jechuudha. Gaaffiin gaafatamuu jechuudha. Siitiiwwan tokko tokko gaafadheera. Bulee Horaatillee akkasuma naan jedhanii. Irra Maarqos irraallee ijoollee gaafadheen ture. Ijoolleen akkasuma naan jedhani. Waaniif isaan akkas goggodhan isaan deemu, maaliif akkas gootan jennee gaafannaan, ijoolleen rakkoo afaaniitiif walii galuu waan hin galleetiif akkas goone nuun jedhanii jedhan ijoollee warratti immoo. Barataan kun itti dabaluun, barattoota Oromoo dhaabbilee barnoota garaagaraa keessa barataa jiran Oromummaa isaaniitiin dhiibbaa guddaan irratti gaggeeffamaa akka jiru odeeffannoon qabas jedhee jira. Mootummaan Deenimaark deeggarsa sirna wayyaaneef kennaa jiru akka dhaabu waldaan hawaasa Oromoo hiriira geggeessaa oolan. Hiriira magaalaa Kooppenhagen keessatti geggeeffame kanarraa waldaaleen hawaasaa sabaa fi sablammoota biroo qooda fudhatanii gochaa mootummaa wayyaanee uummata Oromoo irratti raawwataa jirus balaaleffatanii jiran. Ittichaa Guddataa. Waldaaleen hawaasa Oromoo, Amaaraa, Ogaadenii fi sablammiilee cunqurfamtoota biyya Itoophiyaa magaalaa Kooppenhagenii fi naannoo ishee jiraatan wal gahuudhaan gochaa wayyaaneen lammiilee nagaa biyyattii irratti haala sukkaneessaan raawwachaatti jiru hiriira ba'uun mormaatti oolani. Supporting Southern Ethiopia! Akkam jirtu daawwattoota keenyaa kabajamoo? Bakka jirtanitti nageenyi keenyaa isin haa qabu. Oduu qabannee dhiyaannee jirra. Godina Arsii aanaa Jajjuu gandoota baadiyyaa hedduu keessaa namoonni 500 ol qabamanii gara mooraa leenjii waraana Xollaa geeffamuu jiraattonni dubbatan. Kana malees koomaandi poostiin bajaajii hedduu jiraattota irraa saamuun himamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti dhiyaata. Jiraattonni aanaa Jajjuu akka nuuf himanitti mormiilee kanaan dura achitti geggeeffamee tureen wareegamni hamaan namoota nagaa mudatee jira. Hoomaan waraana biyyattii gamasitti bobbaafaman ammas mormiin biroo uumamuu mala shakkii jedhuun namoota hidhaa jiran. Haga ammaatti namoonni 500 ol qabamanii gara mooraa waraana Xoollaayii geeffamuu isaanii jiraataan aanichaa tokko dubbatan. Gandoota gammoojjii aanaa Hijoo wajiroon gandoota sirna afurii jira. Ganda Horotaa Dooree, Alaagaa Dooree, magaalaa Alaagaa Dooreetti hila gandoota kana. Akkuma duulanitti hagammaa wanti dachee dachee tokko hin jiru boorsaan akkasumatti jira. Warrootni kun qeerroon kun badee jira, kun guuramee jira. Konkolaataa sagaleetu guuramee gammoo jira. Nama 670 bakka gandaa gammoojjii irraa. Mana hidhaa karaa Amboo ka jiru sana xoollee kun xoollee jedha kun alas hin beekamu bakka karri jedhamu hin beekamu. Namni kun akka jedhanitti wayita ammaa kana aanaan isaanii komaandi poostiin bulaa jirti. Gareen komaandi poostii kun saamicha qabeenyaa irratti bobba'ee jira. Jiraattota jalaa bajaajii hedduu saamanii turan. Haga ammaatti qabeenyi jiraattotaaf akka hin deebines himanii jiru. Bajaajiin kan guuramuu jalqabe akkuma sochii gaafa irreechaa jalqabame uummanni karaa cufuu fi tarkaanfilee garaagaraa fudhachuu jalqabee akkuma ture komaandi poostiin akkuma labsanii waraana biyya keessa faca'ee jennaan bajaajota akkuma jiru qeerroo bulchee irraa fuudhanii irratti tokkosuudhaan. Bajaajonni hedduun uummata irraa saamaman kun bakka biraatti fudhatamuu nuuf himanii jiraattonnis qabeenya jalaa saamameef yaaduu bira darbanii jireenyuma lubbuu isaaniitiifuu sodaa jabaa keessa jiru jedhan. Kun karaa boona isaanii, kun karaa boona isaanii. Kanaaf namni jiraachuuf dhabuuf yaaddoo jira malee qabeenyaaf dubbataa hin jiru. Akka namni kun jedhanitti guutummaan Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaatiin bulaa jirti. Yeroo gara yerootti lubbuun namoota nagaa loltoota kanaan darbaa jira. Hidhamiinsaa fi reebichis haalaan hammaatee jira. Sababa kanaaf namoonni hedduun qe'ee dhaloota isaanii irraa baqachuuf dirqamanii jiru jedhan. Ganda Alaagaa Doolee jedhamu keessattis mormii geggeeffamee tureen daa'imman umriin xixiqqoo ta'anis rasaasa loltoota agaaziitiin ajjeefamuu namni kun himanii jiran. Amma ganda san keessa daa'imman takka yeroo osoo bajaajii guuran osoo jala fiigan duudaa irratti dhaabbii taluutanii jirti. Ganduma Alaagaa Doolee ganda Haasee keessa jechuudha. Gochoonni raawwataman gochoota ulfaataa baay'ee nama gaddisiisu bajaajii sun isaan beekamu. Hin jiru jechuun ni danda'ama bakka.